lakki nan argee jetti kan rakkoo ta'e jechuudha waan cimaa wal himatan sii galee. Malachuu akachuu ejjeer quraana qabattee kamtu dhugaadha akkasitti illee dhugaan baatu. Akkamiin godharee nan isin jedha inni iyyiti mucaan natti boossi akkamiin godharee kakachiisee wala fixxu dhattee achitti malee. Kunoo tunillee kakachuu hojii sunillee quraana fidaa arti lachuu quraana fiddee kakatti ammallee dhugaan. Dim gochuuf sullachuu kakaa dimitti gochuuf sullachuu dimitti gochuuf. Amma qarshii wal jalaa fuudhammoo jaarsa wal jalaa fuudhame. Ijoolleen bira booda ragaatti ba'aa jiran kuni ka quraana bantee kaate amma ilu na dhaggeeffadhu. Ka quraana bantee kaate isiin kun birrii nan nina nyaatee ittee dhufte natti himte. Natti battee mana ennaana takattallee jala deemnee haadhatti biyyaa bilbillee nama takattallee gurbaa kana barbaannu mucaan mana hidhaa uumaan keessa jira. Mucaa isin himatte kun Dubaayii ture Dubaayii keessaa tu nama xalabaa baasuun moo maalii waliin qabame biyya gale kana dura qaata. Mucaan sun achisi hin teenye adeemsa miilaan itti ejjete jechuudha. Deebisaa Ziinuu Geembeera deebisaa. Adeemsa miilaan itti ejjete. Gaafa Dubaayii jiru doolaara 800 harkaa fuudhee jette Ziinuu deebisaa gaayis. Ziinuu deebisaa. Doolaara 800 harkaa fuudheetti isin viidiyoo kun iluu dhaggeeffadhu sirriitti. Doolaara 800 harkaa fuudhee na dhowwasettee nuti sakattaane jechuudha hojii keenya waan ta'eef. Hojii keenya waan ta'eef nan sakattee haadhatti bilbilee obboleessatti bilbilee mucaa isiin doolaara 800 himatti mana hidhaa uumaan keessa moo eessa jira jechuudha. Waan inni waliin qabame itti faradamee natti fakkaata. Ilaa shabakaan koo jitaan jiru kakaa keessan fixeen deeman kakachiisaa. Yaani maa rakkoo qaba wanta dhugaa tokkotti namni yoo kakate ilu kakachiisee kan inni itti deebi'aa dhiisi bakka ilu sittima indee namni lacheen keessa amma maal ta'e lachuu waqataa jira fuula sooshaal miidiyaa irra waan ta'uuf garuu dhugaan bakka takka jirti. Kisaan lachuu bakka takka jirti yaa. Dhugaan akkami argamtii jedhee lachuu yoo kakatte. Wal balleessaa jiru wal balleessan ukaa maalan godhare. Faayidaa waan hin jirre waan san garuu abbaan birrii fuudhee hidhaa jiraa miti. Sana miti ka qoy ka ilu maal jette beektaa? Ilu dhageessaa? Ndagaa. Isiin na jedhamtu kuni wal xabbasaa turanii nan beeka nan argee hin beekate mucaa himattu kana lakki ijaazaa wal buufataa turanii wal xabbasaa turanii nan beeka wal jaallataa turanii dhaqee argeeraa jette. Isin kun immoo lakki ani hin xabbasne walis hin jaallanne cubbuun irra kaa'ame nan du'a abbaa warraan qabaadha jireenyi kun qoy iluuttani maadhaan afaayitti waan hin qabin kaa'ati mana maraachitti afaayitti waan hin qabin gaafa waa dubbadhu itti meen kaa ilma namaan na gaafataadha inni laphee isinii baate. Isin ragaa dhufte kuni wal xabbasaniiru nan beeka jaalallee waliiti jarriin kun nan beeka. Argeera jaalalleedha jennaan isin kun immoo lakki maqaan na badaan jaalallees miti mucaan kun Beeruut irraa na fidanii maallaqa 800 koo doolaara jechuudha harkaanan itti kenne isaa waliin hariiroo hin qabu abbaa warraan qabaa jennaan ijaazaa buufatee achi geesse achi waliin turanii jedhan kana gaafa jennu wal fixuute ka'e wal lolutti kaane gaafa kana wal lolan immoo kakannu malee waan kana wal gadi hin himnu jedhan alla cheenya raariitti na dhibe. Isii ragaa dhuftee obboleetti koo hidhetti maan jira ammallee ganaan itti hima. Isii kanattis himaan jira. Yoon kakachiise uummanni kun itti cabsoo qotateera baduu qotateera. Maal goone itti ate kanatti kakaatti nu seensise jechuudha. Ajaa'iba wallaahi nama garuu akka ana hiyyatti wakati hubattanii deebtan. Tokkummaa. Birriin deebitullee. Mee waa si gaafadha Najuu. Najuu waa si gaafa maanu Ziinat. Wayye. Ijoollee kana jaraa wal xabbasuu ija keetiin argiteetta haqqi rabbiin. Abboota akka bahinta kanneen siin jedhe haasaan nu meera maamlu dubbatti nu deebiif taati. Tokkummaa dhagaye. Waan kakadha jedhaa namni ani koo waan ta'e haasa akkasii waan barbaade dubbatteetti dubbatu. Ani immoo nama na beeku ijoollee nu beekan ijoollee walitti nu beekan. Tokkummaa dhagaye tokkummaa waa'ee xabbasaa dhimma dhuunfaati. Waa'ee birrii sana isiin mucayyoon tun wayitatti kennitu argine yookiin argite. Waa'ee jaalalaa keessaa dhiisaa jechuudha. Jaalalaa fi jaalallee birrii waliin liqeessa. Waliin liqeessuuf ni ta'a jechuu barbaadeet. Maal godhachi jara ijoollee sana kakachiiftee.
asittis wayitu jira. An nama maallaqa si mana hidhaa keessatti falmaa jiru. Mucaan kun wal xabbatanii jaalalaa walitti kennan taanaan anarraa kaasee hin dubbadhu. Siigalee hin dubbatamu. Siigalee ijoolleen kun wal jaallataniiru. Maallaqan haadha bara asirra taa'initti dawwale haadha mucaa hidhaa jirtu kan asirra taa'initti bilbile haadhatti bara maallaqa barbaachaaf mucichi kun badee Itoophiyaa keessa jira jennaa Itoophiyaa argachuuf jecha haadhatti bilbilee obboleessatti bilbilee bakka inni jiru arganna. Kana jechuun kan nuti barbaanne maalidha maallaqa kana falmuufi dhuguma isiin jaalalaan dhuftee himatte obboleessa keenya maqaa balleessitee jedhaa jiru. Eegas itti kenni wal jaallatanii wal xabbataa turan malee maqaa balleessitee hawaasi gaafadha. Bari lachuu kakatu heddi bu'aa maanni ree jedhee bara nama fakkeenyaaf ijoolleen tun lachuu quraana qabattee kakatu heddi. Inni godhani akkamiin godhan inni godhani yoo. Ati dhugaa fakkeenyaaf amma dhugaa barbaadu waan tokko akka birrii san baasuuf kakatanii miti sunillee birrii waan san kakachuu heddi mucayyoon tunillee kakatu heddi. As jedhutti akkanumaan kakuu malee uummata dhugaan sun hin baane jechuu barbaade akkanumaan ijoollee quraana qabatanii kakatu hedanii jechuudha yeroo tokko namni fuula sooshaal miidiyaa irratti akkanumaan wayii deemee tokko Akkuma na caarranaa kennu. Ilaa haadha dhimmaa himee dubbadhayyee rakkadhe wallaahi. Tokkoffaa dhaggeeffadhu. Zinatiin jaalalaa waliin turuu keenya qofaadha inni siinii kakattu. Siigalee birrii kan koo yoo isin gaafattanii naaf huccuu baattan ani jaalalaa wajjin hin turreedhaaf kunooti quraanni rabbii. Maal jedhaa jirti? Nan kakadhaan. Akka ani hariiroo jaalalaa waliin hin qabnellee nan kakadhaan. Deebisee immoo zinatiin dhuguma quraana rabbii qabdee maqaa abbaasii dheengaddu eessanaan kakattee yoo siin jettu. Sirreeffama qoy. Najuu waasi gaaf. Ati gaafa baareenii dhuftu eessarratti isaa waliin hime akkuma inni dhiisi gantaa tokko hin godhatini. Eessarratti wajjin eessarratti guyyaa sadan san. Naaleen hin jira bibi aaleen hin jiranni. Warra isaa chaarjaa jirtu biran bulee guyyaa lama. Guyyaa lama. Meeree warri isaa eessa jirti? Siduu warra isaa mana warra isaa bulee talaatila qabaalaa wantichicha qabaalaa tokko mana achitti qabi. Fidi. Najaatii bira warra najaatii tokko mana warra isaa bulee jette. Warra isaa biran bulee maaddii tokko waan kanaa beeka waan kanaa warri isaa si beeyti miti. Fidi kayyee fidi ka warra isaa sana fidaa. Nan beektu an warri isaa chaarjaa an footoo si malee siin beeku tayyib inni ofii isaatii warra isaa bira yoo gadi nama badaa hojiidhaaf gara olii taa'ame afidduuniini. Warra sanaa fidi warra isaa maqaan obboleessa. Dhaqee online irra laalaa dhaqee isaanitti dawwala. Lakkoofsa bilbilaa naa fidaa. Dhugootu kakkaatti hin darbine maa ilu kabajuma keeti gaansilaa dilacheetti kuchisiisuun barbaade beekta. Amma laale tokkummaa birrii jettee waan badaa yoo kakatte nama kuma sadii jira namni ma kakata dhugaa siin jala namni tokko dhugamoota argu kakatuuf deemu. Laayifii jaraa baddaa jechuu barbaade. Sanarra birrii walii qabdanii mucayyoo sanii kennitanii. Ilu wanti si galuu qabu. Amma ijoolleen kun lachuu bari itti cabsira jettee bara zaara gootee bara itti cabsitee gubattu waan bira rakkise gubee keessa. Kan wara nama kana dhibee lachuu itti cabsuu addi itti cabsoodan quraana fudhatan dhugaan eessa jirtin na dhibe ammallee ba dhugaan arganne bilaal ijoollee qeleen naqaarra. Ati koy deemu caa ati jaallanne jettee kakaatuu deemtaa laju. In kakattaa hin jaallanne jettee hin kakattaa. Kunoo laal quraanni rabbii. Tokkummaa. Ani immoo nama siin beektu nama yeroo sana asii wajjin jiraachuu si beektu nama sadii afurii wal nan fida kakaanyuun taati. Sobeelaa soba sobdee kakachuu maa hin faayanii nama kakataaraadhaa kakachuu. Nama warra gurbaa ammaa fida. Warra gurbaa ammaa. Innufti ijoollee kan biraallee nufti yoo sin barbaadan kasan billa. Keeri inshaallah maa sob. Nama siin bira bulte sana fida. Wanta barbaadan jaalalaa wajjin dabarsanii kaane sobanii wal wajjin ta'u. Nama siin bira bulte sana fida sinaa. Nama siin birriitti hin kennine jechuuf miti yaani wanta jaalalaa wajjin dabarsan deebi'anii waliin. Naagala sana nan beek. Sana nan beek. Maafin kakan amma siin. Kakadda obboleettii kabajamtu kakaddu. Kakaddu namni kakatiin siin jira jiru yaani abbaa kakaatetti hin bada. Ilu baran silaa baritti baran bultiin diigas taa'ee kakaadhaan bar. Ilmoon rabbi ilmoon kennin dhalannaan dhalchin dhalannaan guddatin
jettanii kakatu. لا إله إلا Wallahi الله. billahi. والله جلني كم سوت تدي أنا ما جت ورجعتي لا ورجعتي لا لجنة Kakaanan kakachiisu. Iluu dhagai. Kakaanan kakachiisu abbaa warraa qabu jirri lachuu. Tokkoffaa anaaf abbaa warraa kiyyaa. Hin qabdu siinsun hin qabdu. Hin qabdu. Agamsaa fadaamee Abbaa gurguru. warraatiin abbaa warraa maaliif jiru? Dhaggeeffatu qoy. Iluu tani maali? Tokkummaa onlaayinii irraa sa'aatii tokkoof wayitti baate ammallee irra hin seenne. As jala namni jiru yookaan sheerii itti godhu. Saawudii jirti hin beeku kan Itoophiyaa malee kan Saawudii hin beeku. Saawudii jirti. Lakkoofsa daarektii tiiktookii. Maqaan si maa inni? Najuudha. Najuu jettee banatte. Garuu maqaan si tikikilenyaan Najuu miti siin garuu Najuu jettee banatte. Waami yoo jala jiraatti naa bilbili jedhi itti himme waami afaan beekte nuun akkatti wal beekte nuun waami. tokkummaa gaafii si gaafadha birriin mucayyoo tanaa meeqa? Doolaara 800. Amma jiddu araarsii gimmaasha kakachiisuudha gimmaasha ammoo uummata. Inni nu kennamaan jiru ganaa mucaa mana hidhaatii ba'u eeggannaa bara ammallee ni nu bara waada nuti wal xaxaatu jira iluun koo guyyaa 3 irra ture waan kana irra bara. Ati miskiin hambee qarshiin biraallee jira. Maallaquma kana immoo harkaan kenname waan ta'eef kennamee dhiisee ammas waa biraatu jira ganaa. Higalee. Ayyee akkas taanaan dhiisne yookiin waan dubbachuun barbaanne jira bakka callifne nu. Ambee hawaa faayitii si qabe higalee waan ati afuufi bakka akkas ta'e ayyaasi afuufi kakuu eega akkas taate keessa waan irra wanni biraa eega jira. waan si keessaa sanan arge beektaa waan si keessa jiru sana jechuun akkaataa qaba waan. Wal dhibdee wayi wal xaxaa wayiiti. Finciliin tan dhagaa. Ilaa. Adawaa keessaa isaa bakkaan dhiisee jira. Kakaan immoo anaaf abbaa warraa kiyya gamsaa fadaamii walitti godhu. Rabbi ilmoo naan kenninaan naan guddisin. Jireenyi koo adiigamu jettu jechuudha. Wallaahi wabillahi quraana qabdanii. Amma daagirra girri kana hin jaatu. Iluu as deebii hin bayinee. Taa'ee kakaa koo dhaggeeffadha akka abbaa murtii tan kakachiisa wallaahi. As deebii iluu adda laasa. Tokkummaa. Wayye. Hojiin qabaa bar wallaahi. Jaartii adduneen hin taane kakatamee deemamu ni. Iluu as deebii. Kee nyaatan dadagaafi. Aboo jaartii keessa nama gaaga'uu dabarsi maal akkana iyyiti sayyuu. La bu'a qabaanii nanaa kun bu'aa takka bu'aa naan qabu waan ani erga immoo malee waan birrii jara waan maaloo jara waan jarri waan akka fedhan itti walitti kennan nan galchuu garuu waan an arge waan an beeku immoo nan sigalee amma yuuna amma jala jiru laa wanti inni baruu qabu waan birrii jara wanti na galchuu jiru waan birrii jara garuu immoo akka fedhe yoo ta'e yoo akka jarri jaalala walitti kennan haa qaallu. Isa jirri wal jaallatan jechuun argiteeruma beektaa wal biratti argiteeruma beektaa. Tokkummaa mee siin jaalama mana hojii se kaatee deebitee dhufnee saali hada su'aal haggee su'aali deebitee sabra nanneesi su'aali hada su'aal. Yaalama ijaadaa biratti buutee beektaa. Ainee yaani. Indamini min ainee yaani. Kana cabsuni yaani kara cabsatti sayaa. Ainee. Ala raasii obboleettiiti. Akkanni Oromootti anaa waliin. Maamishaa deebisaan bahi maammiin koo. Tokkummaa dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu tokkummaa. Jeja aan hojjedha konkolaataa. Aliyyi maa inni jalaa boobtan hayyee. Abdiin hojii seenee ji'a tokkotti qabame. Ji'a tokko iyyuu hin guunne guyyaa 20 wayiiti. La sanas naman sii fida laan. Naman sii fida in kakatiin bareedduu sanyii jara jettu jaarsa siitii waliin qabame tokkummaa dhaqii fidiyoo barbaade. Hin sobin. Waggaa'u soban sobin. Bareedduu sanyii kamiin. Jaarsa si duraa wajjiniin qabame ta'ee babdiin. In beekan ijoolleen baalee as jara jiran zubeeriin jennaan soban sobin abdiin erga sana ji'a meeqa turee qabame. Si fidee kunoo faadil kun na jala jira. Haboo ijoollee ciitii gadi guurtee irra ani hin beeku kan. Amma na dhiisaa ani amma walumaa galatti haasaa gaafa. Kakkiiftamu kakkiiftu tokkummaa. Eeywa tokkummaa kakachiisi yallaa kakaa jiibe. Okay inshallah.
Inkakajibtoni. Mucha kakatani baddan waan illee si Tokkummaa Najuu Queen kan jedhu yoo jiraate galchi ishee. Tokkummaa Najuu Amma Queen jaartii isaa dhifaatimtii jaartii namni fidaa. Najuu Queen. Monitorii dhageessanii maamii ishaa dhageessee. Najuu Queen now suma. Najuu Queen. Isinis moyoolu bira hin bulle jette immoo inkakattiin. Isinis. Isinis quraana qabdee kakatti. Quraana qabdee kakatti isinis. Isin quraana qabdee kakatti. Quraana gadi guuraa lafa jiru. Ani quraana qaba qabeen isin kakasiisa buru quraana biraa qaban illee. Najuu walumaa galatti yoo akka fedhe yoo kara fedhetti cabsee yaa'esi biiroo natti Najuu Queen. abdiidhe maaddee mana qabattee teessee laa. Najuu Queen jiru Najuu Queen Najuu Queen jiru. Najuu Queen Najuu Queen. Najuu Queen, Najuu Asitani Queen. mai musin galte na lalara. Dai Najuu ate saadanu keessa. Haaxeen nufitte wallahi billahi. Si to hojii galee ji'a meeqa qabame sira namichi kee. Maanno innati birriitti kenniti. Guyyaa diidama uuma akkasii wayiiti. Sana booda kan dhufe mana hojii sanatti kontiraataatti na laale Jamiilaadha. Sanayyuu sababii birrii fuuchuu dhufte siinuu. Birrii isa jararraa fudhatamu kan biiroo jedhamu sana. Sana fuuchuudhaa dhufnaan isa malee hin kenninu jedhamu. No. Akkanaa miti wantitti sirreessi. Sirreessi akkanaa miti. Sirreessi wallahi. Ataqa kan kodhaskitullee abadan rabbiin biratti immoo abada hin hafu. Najuu ahun ammaan waa'ee Sirreessi kanan dubbataru maqaa balleessitee footoo achirra dhifte hamma yoo nama qabiitti sabii gatiitu balleessite birriin kun adii birrii gizee sanaatii mana zarame kaffalamuu hin danda'a garuu maqaa balleessite lafa duwwaattati. Okay, maqaan san balleessan nan baadha san. Dhugaan kan kun ba'a. Najuu Queen galchi maami rabbiin sodaadhu Najuu Queen galchi rabbiin sodaadhu. Habibi injirtu. Inni erganne. Yoo